yoyya yoyya ashama arkafune kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan oromoo qaqqaalii kan sadarkaa idil addunyaatti argamtan nageenyi keenya oowwaan iddoo isin jirtanitti isin dhaqqabu sun jecha egaa kaa hundi keessan akkuma argaa fi dhagahaa jirtan biyyattii Itoophiyaa sun yookaan ammoo Itoophiyaan Abiy Ahmed in injifattu hin kuftu jedhe sun kuftee caccabxee biyya nyaattee jirti egaa jennee sabbarree nuti bubbullee jira. Warra hanga amma ammoo abdii irraa muratin yookaan ammoo abdii irraa kutatintu jira jechuudha. Kanaan wal qabatee rakkoo keessoo bilxiginnaa keessatti dhalate rakkoo jaba rakkoo hama rakkoo cimatu badhaadhina yookaan paartii bilxiginnaa isa jedhamu akka biyyattii guututti keessatti rakkoon guddaan uume. Rakkoon uumame kun tokko guyyaa kana eessaa hundi keessan akkuma beektan Affaarii fi walwaraansa Somaaleetiin wal qabatee muuscafee mootummaa federaalaa wajjin. Lola hamaa walitti baraa jiranii osoo mootummaan federaalaa jiru akkamitti lammiileen keenya hagana gahu rakkoo hagana gahu keessa seenee ujummaadhaan uummanni keenya kanatti Affaar keessatti dhuma jechuudhaan rakkoo cimatu uumame sammalee ammoo namni bilxiginnaa yookaan ammoo tinuu badhaadhina Abiy Ahmediin akkuma gifaa balawwiidhaan shillalaadhaan oofassan yookaan ammoo tinuu sargannyaa maxxaa barbarree qaxxisu taate amma dubbiin. Kan jechuun barbaanneef maaliif warri kaleessaan gimbaar gimbaaruun malatnu innazii dingaa isheera tadabbaqu jinni kana qeerroo manaam fiixa akka jechaa ture hundi kitatti jedhee lola labsaa ture hundi har'a ammoo bakka seenu waan qabatu waan gadhiisu wallaalee raayyaa ittisa Itoophiyaa waraana raayyaa ittisa Itoophiyaa tiyyaan nabaasiidhaaf lubbuu isaa baraaruudhaaf gara giddugala biyyattii imalaa jiru. Karaatti cufanii raayyaa ittisuma waraanaa kana milishaan amaaraa humni addaa amaaraa rasaasatti roobsaa jira. Taankii asirra qabdanii marsii asirra qabdanii laawuncharii asirra qabdanii meeshaa gurguddaa asirra qabdanii wanni isin taaktikaawii moo siltaawii maafakfayyii isin jettan hin jiru jechuun akkasitti karaatti cufanii lola itti banaa jiran jechuudha. Eenyutu wal waraanaa jiraam bilxiginnaa. Warra isaan juuntaa jedhan TPLF himatanaan loluu dhaabanii wal waraansa walii eegalanii jiran raajaa ittisa biyyaatii fi milishaan hidhataan fixaa jiran warra oromoo ka achi deemee baqatu qaragaa jiran ka dabuubii warra fe'amee achi dhaqee hundi ka baqatu eessa abbaa keessanii deemtan jecha kuula si'achi xallasaa jira jechuudha. Laala agartanii mii akkam taate jechuu oromoo amaarri sitti maa sindura dheengaddallee sitti jira awwala sitti galchan yoo atachaas baqatte asii deebisan. Ammas kanumatu muudate jechuudha. Kana jechuun Abiy already dead. Caasaan bilxiginnaa dead. Kufe abadan obboleeyyan kiyyaa laala meen mootummaan amaaraa laa yoo qooxuun awar daalloo bala yebibbutuwaan xaalachii jedhan lukkuu jedhee beekaa maaliif kana jedhaa lafti wal qaayita lafti sagadee keenya jedhee warri kaleessa caffaraa ture sun har'a ammoo magaalaa guddoo walloo waldayaa qobboo maarree. Roobitii bar maqamala kaa'u ifanne bar guyyaa takka keessatti ganama takka keessatti magaalaa meeqa keessa raayyaan ittisa biyya Itoophiyaan qabdu laawuncharii gurguddaa misaa'ila gurguddaa suusila kadiina biyyattii uummata miliyoona 110 irraa eegu kan birmadummaa biyyattiidhaa tiksu mallaqa hiyyeessa irraa guuranii masaara gurguddaa gas ga'uu bitan sana hunda har'a maccaawwachaa godhan har'a narsatti taphachaa jiran jechuudha. Garuu alhamdulillah rabbil alamiin kana arguu kiyyaaf ittiin gammada ittiin boona jechuudha. Maaliif kun ta'e beetanii Haacaaluu ajjeefame dhiigaa Haacaaluu tijjaa jira haqa qeerrootu dabe haqa Oromootu nyaatame rabbi maal siin jedhe Oromoo harka maradhu taa'ii anas sii lolaa siin jechaa jira bara rabbi sii lolaa jira bara maaliif sii lola rabbiin Abiyyi kaleessa si dhaadate sabboonummaa caccabse Oromummaa caccabse waggaa 1000 akkasiin kaanatti daaraa isii godha jedhe har'a ammoo laale rabbiin. Seefii isaatti harkisee awaajii isaatti awwajabbo gubbaa awaajiin rabbii sitti muramnaan abadan hin mootu jechuudha abadan hin injifattu jechuudha abadan qeerroo 40,000 dargaggoo kiyyibaa guurtee dhiistee 80,000 guurtee dhiistee warra ganaa cuucilee asii ganda keessa kubbaa taphattee quufi hin dhiisiti warri leenjii waraana gahaa qabu koloneelli jeneraalli birgeediin guutuun biyya booji'amaa jiru keessatti maqamaaf jookaa injirraaf hibar lubbuun nu keessa jirti injirraa mootummaa fakkaanne guyyaa takkaallee bulchiinee haga guyyaa kanaa Abiyyi bulcha akka jedhaniif jechaa jirtan malee oorradi mootummaan Abiyyi du'ee jira deed daaraa ta'ee jira keessoo bilxiginnatti rakkinni dhalate rakkoo akkamiiti
rakkoon mootummoota addunyaatii fi mootummoota abiyyi gidduu jiru maali? Kana isin hin beektan iccitiidha isinitti himamu. Hanga guyyaa kaleessatti mootummaan Ameerikaa diippiloomaatota gurguddoo erguudhaan hidhamtoota siyaasaa keessattuu kan akka Jawaar Mohaammad Baqqalaa Garbaa fi Iskindir Naggaa fallee maqaa dhaanii jiran warroota hidhamtoota siyaasaa hiika abiyyi haga ogosti ji'a kana kun ogosti 15 aangoo masta riizaayin godhuu qaba akka qabutti Ameerikaan ittiin tajaajilti hidhamtoota siyaasaa hunda hiikanii waliigalteen biyyoolessaa akka gaggeeffamu waliigaltee ragaame eenyu wajjin TPLF fi wajjin wal diilii godhan jechuun mootummoonni addunyaa maaliif fedhii isaaniillee jala waan laalaniif humni kenna hin dhaabatu baaburri kenna gasagasnaan Finfinnee birallee tarree akka Geetaachoo Raddaa jiru keenya akkiin iska Mombaasaa inni dallan inni dabalatanu siin galaa miti kanaafu warroota hidhamtoota siyaasaa gadhiisaati waliigalteen biyyoolessaa gaggeeffame mootummaan cehumsa akka dhaabbatu Dr. Mararaa faan Daldaa Ibsaa faan dabalatame paartiiwwan mormitoota siyaasaa warra gantoota daasboora alaa galtee miti warra dhugaa warra haqaa uummanni itti amanu liistii gara harkaa qabdee mirkan daasboora kaleessi galtee abiyyi gara ashaara gadduu dhuftee cehumsa kana keessatti hirmaadhaa manaaman yaafiqaan hin dandeettu neefareefara hin beekama jechuudha kanaaf biyyi isaan keessatti ambaasaddarri nageenya ambaasaddarri tasgabbii eenyu uummata hayyuu Itoophiyaa keessa jiru uummata miliyoona 120 keessa. Jaawarii tokko biyya san keessa jiraachuun har'a Oromoo mataa ol qabachiisa akkamitti mataa ol qabanne jecha jaawar dubbate sun osoo lafan bu'in hojiidha dhagarre biyyi diigamte biyyi daaraa taate waraanni hin jiru diinagdeen hin jiru qaleensi jireenya badiinsa lubbuu namaa barbaadamuu qabeenya kana hunda keessa seente jechuu biyyattiin jaawar Mohaammad yaalle ishi mootummaa cuumsaan diidan fuudhanii darban Haacaaluu ajjeefan Oromummaa cabsina jedhan. Jawaariin hidhanii Oromummaa cabsina jedhan OMN cufanii Oromummaa cabsina jedhan qeerroo jumlaan maqaa soror keessaa Ashabbaarii teeroristii itti baasanii qeerroo guutuu fuudhanii hidhatti darban waan mo'an si'an garuu rabbiin Oromoo irraa fi beeka kanaaf wanni isin jechuu barbaade maali ajandaa kiyya keessaan bahu waliigalteen guyyaa kaleessaa mootummoota ambaasaddaroota gidduutti godhame masaraa mootummaa Itoophiyaa keessatti marii guddaatu gaggeeffamaa ture warri mootummoota addunyaa hojiitti jiran wanni UN afaan cufattee callistuuf maali. Mootummaan Ameerikaa maa callise waan wayyaaneen godhaa jirtu kana wallaaleti beekuu dhabeeti waan amma abiyyitti jiru beekuu dhabaniiti hiyooti dubbii kara nagaatiin fixuudhaaf miidiyaarra hafarsuu dhiisnee dubbii tana jala jalaa fixnee waan hundi xumurre jennaan warri ammallee kaleessa kata ta'u balawu gifaa'u jedhe sun jaawar yoo hiikame duunee argamna abiyyi tiggadda laallisi makana iyyuu si ajjeefna abiyyi maal abbaa gatii fiddaa us afaan kee qabadhu taa'i abiyyi makana iyyuu innuu karchallee keessa jira innuu mataan isaa dubbachuu hin danda'u eenyuun. Warra hin beektanii miti maqaa jaraallee dha'uun barbaadu kanaaf warri aangoonni amaaraa akka abiyyi akka Jawaar Mohaammad hin baane hundi isaanii irra walii galanii akka Baqqalaa Garbaa hin baane dhoogganii karaa cufan jechuudha wanta kana Ameerikaan maal goote warra ho'aatti TPLF akeekkachiisa kennite dhageeffadhaa akeekkachiisni kennameef maali daangaa keessan dabartanii daangaa Itoophiyaa biraan seenina naannoo amaaraallee haa ta'uuti. Yoo naannoo amaaraa fi naannoo biraa kaseen tan taate wal waraansi gara giddugalatti yeroo babal'achaa dhufu buqqa'iinsi uummataa gaaga'amiinsi lubbuu namaa qabeenya barbadaa'u beelaaf uummanni saaxilamu ijoollee xixiqqoo fi shamarran dubartiin ulfaa fi dubaroonni rakkoo kanan jedhamneef saaxilamu baqaaf buqqa'iinsa rakkoo fi gadadoo kanan jedhamne keessa akka seenaa waan beekaniif rakkoon amma uumame kun asitti dhaabate nagayaan. Abiyyi aangoo gadhiise nagayaan biyyattii kana haacessinu kan jedhu irratti waliigaltee godhame jechuun gaggeeffame waliigaltee amma mootummoonni Ameerikaa warri dippilomaatonni addunyaa abiyyi faa wajjin diin godhan maali abiyyi faan aangoo gadhiisa isinii dhumattee jirti bakka feetti dhumate hin jiru kana caala deemuu hin dandeettani abiyyi amanii fudhate akeekkachiisni irratti kenname jira xayyaara kaasee maan dhoofne dhiira Ameerikaan akeekkachiisa jabaa akeekkachiisa cimaa kennite jirti. Jeettiin Itoophiyaa isa jira bishooftu jira bara maa ka'een dhoofne dhiiraa maa deemeen dhoofne Ameerikaan akeekkachiisa dhuma xiyyiiti takka misaa'ila takka xiyyaarri Itoophiyaa tokko seen mootummoonni addunyaa abiyyiin gara maalii fi yakkoota amma dalaganillee lafa kaanii fi bara amma hin baraaramtan bahu yakka kanaan dabartan jennaan na baraaraa jedha abiyyiidha aniidhaan barbaadu mana murtii addunyaallee nan dhaabina aangoo gadhiisa jedhee jira abiyyi bakka dhumate
wanni bilciginnaan asii caffartanii ardii dhiittan kan biraatu kunjiru takka hinjiru waa takka kuma qabdu bilciginnaa taajee dandaafa barreessu wama barreessaa wama agatan maxxansaa juuntaa jinnii maarra jedha jarri borganama amma finfinnee keessa jirti osoo sii wal ga'ii galma bagadaa keessa walii qabame dibbi achiitumu jarri mataa kee gubbaa dhaabbate jechuu kana maaliif jechuu barbaanne gaafa jarri akka jawaarfaan hin baane ejjannoo isaanii argan ameerikaafaan warri TPLF illee maal jedhaniin warri Tigraay nuti uummata kanan beeyna uummanni kun jawarfaa hiikaa maarra hiikaa uummata dhaga'uu miti uummata kana laqallaqanii yoo kaasan malee ka jedhu jechuudha. Kana booda Ameerikaarraa hayyama argatan Ameerikaarraa hayyamni jarra argatan maali nuti uummata nagayaan tuqnu uummata nagayaan tuqina waraanallee akkuma achitti boojitan sanitti boojiyaan ajjeesina kasin dhufe dammoo tarkaanfii madaalawaa taphataxan hirmijaarra fudhadhaati bira darbaa haga finfinnetti deemaa hajjamamee figira amma viisaan dhaamee figira jechuudha. TPLF viisaa yoom dhaafeef ganama kana dhaameef ani edda sinii maxxansaa ture edda sinitti himaa ture jechuudha. Sabri sabbaran jarri bakka shillalaa jalaan beetaniif qarartoo zarraaf gifaa baloo maarree baloo shillalaa maarree jinni iyyeessa malee hojiidhaan hin jiran dirree lolaa geessitu bakka qotee bulaa miskiin uummata achitti arganii jechuudha. Kanaaf lolli amma deemaa jiru warri TPLF raayyaan ittisa naan Tigraay jeneraaltota gurguddoo fi warroota muuxannoo makaanaayizeeshinii fi muuxannoo umrii waggaa shantama olii warra qabu hoogganu kan akka saaxiqan fa'aa jechuudha. Deeggadda dubbatan humni nu dhaabuu danda'u tokko hin jiru hin dhagattu asamam hin dhagattu humni nu dhaabuu danda'u tokko hin jiru jedhee sitti mee jira. Haga maqalee mootummoonni addunyaa ayi akkasii miidhaabadda abiyyoo hin dhufe masaraa ka guutee jiru eenyu oromoon tokko hin jiru oromoon tokko keessa hin jiru ka warra Ameerikaa fi mootummoota addunyaa dhaga'uullee jiru. Bakka kanneen garaf garaf godhaati itti seenaa jedhanii hayyamni viizaan dhaameef jira jechuudha. Viizaa inni tureef mootummoota addunyaatu dippiloomaatota addunyaatu viizaa dhaheef sababa kanaa irra magaalota meeqa qabachaa jira jira naannoo bara jarri lafa Tigraay walqaayidii fi jinnii uumaadhaaf cinqamattu hin jirtu bara jarri jarri qaata bara dhuftee waldayaa jinnii maarree maarree qaata kamisee seente bara jarri kamisee seente achi shawaa roobiti achi shawaa seente finfinne humni nu dhaabuu danda'u tokko hin jiru haga kallatti afranitu jedhanii jira. Ammallee diddanii akka mootummaa dargi haga xiyyiitii takkaafi namni tokko masaraa keessatti naafutti ima lolla warri jedhu ganaa gatii isaa argachuuf ta'a. Ammoo Oromoon ni injifata. Laala mee Oromoo qayyabadha bayyanadha hubadha laala waan of taateef hin tuffatiin qeerroon Oromoodha wareegamaa gas ga'u kaffalee. Osoo diinagdee biyyatti gaaga'ama irra hin buusin odoo hiyyummaa hin labsin odoo Itoophiyaa hin diigin odoo raayyaa ittisa Itoophiyaa hin bittinneessin humna biyyattiidhaan laaffisin birmadummaa biyyattii gaafii keessa hin galchin qeerroon afaan nagayaatiin karaa nagayaatiin warra taankii fi baankii qabu TPLF maqalitti galche. Nagayaa boo rabbii miskiina garaa Oromoo argisan har'a lolaa jira Oromoodhaaf. Rabbii santu si lolaa jira Oromoo si lolaa ati lolachatti hin jirtu rabbii Oromootu lolaa jira dhugaa qabnu haqni keenya awwaalame warra qeerroo dheengadda nama 700 bishooftutti wayyaaniin fixxe jedhanii isaan kiyya hargeefaa maxxansan agartanii miti hundi keessan argitanii jirtan garuu siidaa gaaf dhaabduuf oppiyoo maal jettee dhaabde uummata tasa du'ee jettee dhaabde dargaggoota moo uummata tasa dhume jedhanii siidaa dhaabanii bishooftu irratti har'a dammoo. Qeerroo kaleessa abaaran qeerroo kaleessa rorkeessaa jedhan qeerroo kaleessa girrisaa jedhaniin qeerroo kaleessa targaa hin jirre adda addaatti maxxansaa turan har'a qeerroo jedhanii yaammatan sun qeerroo Oromooti miti qeerroon Oromoo qabsoo beeka kaayoo qabsaa'uuf beeka hoggansa qaba hogganaa qaba akkatti eemaramu beeka tarsiimootti masakamu beeka imaammata qaba eessatti akka qabsaa'u eenyu waliin akka qabsaa'u akkamitti akka moo bareecha beeka jechuudha. Rabbi Oromiyaa hin diigamtu jedhee rabbiin nu lallabee bara Oromiyaan hin diigamtu Oromummaan hin baddu Itoophiyaan qilee seentee jirti rabbitu nuu katabe. Uummata Najjaashii masjiiduma Najjaashii san diigalillee du'aayi hambiyootaa qabdi jarri barra amma mee laala dhugaa dubbannu unatu nu hin gaagaa waraana TPLF. Kaabiyyi kaba'amu birgeedii agarra 2017 salfii maallee taallaquu ruuccaa agarra waraana Tigraay
nama diidama gartanisim nama kudan nama diidama ambar jaratin kuwa qabdire fakkate akka nama kuma lamatti lolti jir nama diidama ambar waraana kana guutu bar daara gocha jiran me waraana raayya itisa tigray shantama bakka takka gartani naayima nagarsiisa video dibba bakka takka gartani ka gartan maari ka ganama kana tankir abuture ujolle makakallo nama shan nama jaatu tanki gubbaa dhaabata kuru eessa marti misaa'ila biran leenu dhaabata ujolle mati dikkoo ganda keessa garte namuma diidama bira dhaabata bar jarri humna special forcii isaanii ganaantu in ebar warri tippellefillee akkam gochaa jiran humna isaanii jajjabaa gurguddaa naannoo mati giraa keessa jira laala pilaan a pilaan b qaban injinara siyaasaa injinara lolaa beekan humna jara gurguddaa san fidanis duran kaan ujolle mati dikkoo ganaa amma kunoo leenjii ji'a takkaa ji'a lamaa fudhatte garte isima sitti erganii bar isimatu laxaa bar irraa booji'aa raayikaa hafuuratti kutaa bar ari'aa jiraa bar kana maalif jechuu danda'e humni isaanii guddaa lafa kaatanii jiran yoo waa dhufan hin beekan akkaataatti dhufan jechuu kanaaf akka rakkoon kun marri hin dhufne oromoon lallabe abbaan gadaa lallabe ayyaanni oromoo lallabe rabbii oromoon lallabe maal lallabe jaawar muhammad miskiinticha isaan fuudhee nagaa masaraa isaan galche mee arra masaraa keessaa ta'an ga'a mee arra deebi'anachi ta'a deebi'an ga'a har'a bar dhumattee bar amma waa'ee taa'ee danda'a barreessu jinni kana dhiisa amma dhumattee bar ka'uun baala waf yellam waf qilleensi takkan jiru kana booda yakkamtoonni takka takkaan kaadiree biyya alaa kanaa galte guutu oromoon isin hin beeyne jiru gantoota oromoon isin hin beeyne jiru dirree nageenya oromoo mooraa qabsa oromoo siin jettanii of eeggadha mooraa qabsoo hundi kee ka miidiyaa lama qabdu kan silaa paaspoortiin isin irraa guurame deemtee miidiyaa teelamii qotatta malee kana booda mooraa qabsoo bilisummaa oromootiifi mooraa nagahee oromoo keessa seena jettee harka kaayeedha jettee harka sirraa muramaa beeke hattoota ergamtoota hunda keessan jechuudha nuti har'a ummanni warri oromummaa jibbu sabboonummaa jibbu. Mo'amutti gammadaa jirra ililililil jennee gammanna garuu Tigree deeggaraan jiru warra Tippeellefii deeggaraan jiru garuu warri diina Oromoo ta'e Oromummaa jibbu warri Haacaalu ajjeese warri Jawwariin hidhe warri Oromummaa cabsire jedhe qeerroo warra shororkeessaa jedhe san warra qeerroo shororkeessaa jedhe san mo'amuu isaanii arguu caala wanni na gammachiise tokkollee jiru. Aboo yoo dhugaa qabaatte ni mootan abboo harka marattee yoo ta'etti dhugaa qabaatte rabbi sii birmata oromoon wayi lolaa jira amma oromoon wareegama qaalii akkasillee oromoon kafalaan jiru bara ammatti wareegama akka qeerroon kafaleessan kafalatti jiru haa xiqqaattu haa guddattu kafalaa jira garuu wareegamni jumlaan akka ammanni amaaraa fi gara ummanni kaabaa kun kafalaa jiru kafalatti jiru garuu oromoon nagayaa maaliif haqa keenna achi taa'e san. Asumatti nu deebi'e jechuudha haqni kenne sun masaraa teessoo fuunee nuti irra kenne san rabbiin fuudhee oromoo achi kaabur ganamu na amana Tippeellef loltee dhufteef eddoo san hin teettu na amana Tippeellef eddoo san hin teettu hin beeyti waa hunda beeyti sirri baratti gadaannessa badii kalee isaan dalaganiif har'a lammii isaanii haati isaaniitiifi biyyi isaanii wareegamaa fi aarsaa guddaa isiin kafalte sirriitti waan beeku warri Tippeellef jawwee gabbayyi. Maraaraa koo gabbay jaal daawudu koo gabbay jaal marroon waraanni bilisummaa oromoodha humna furguggaatu oromiyaa amma jaal marroon jaarmiyaa siyaasarraa bilisa kana beekaa ummanni oromoodha waraanni oromiyaadha akka raayyaa ittisa ummata Tigraay jechuudha waraanni bilisummaa oromoo waraana oromiyaati waraana oromoo nageenya oromiyaa eegu birmadummaa oromiyaadha tiksu. Hejeree Oromiyaatiif waardiyyaa fi abukaattoo ta'ee dhaabbatu amana jaalmarroon iftaan Finfinnee jira na amana jaalmarroon mootummaa cimsaa keessatti ni hirmaata oppiyoon Oromiyaa gadhiiftee baati waraanni bilisummaa Oromoon bulchaan paartiileen siyaasaa Oromiyaa dammoo Oromiyaa bulchan jechuudha abbaan fedhaa injifatu abbaan fedhaa butu abuu angorraa waraanni bilisummaa Oromoo jaarmiyaa irraa bilisa ta'ee akka bulu abdii qabaan abdii maaliif siin jechuu barbaade biyyi an keessa jiru biyya akkasiiti poolisiin. Qaamni nageenyaa kamuu qaama siyaasarraa bilisa nageenya biyyaatii fi birmadummaa biyyattii tiksa seera biyyattiidhaa waardiyyaa ta'ee eega laala manni murtii Itoophiyaa mana murtii addunyaa kanarra abdii kutate nama jarri kun
والله يا جنيس دس مر قبو مر قاتا شوارو بيتين كو كيف في نجلا جت يا جونتا مر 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 جنرال سات كررت فور كيسا منا من جني منا جوار من مر من مرتي تياما منا من منا واي ولي من مرتي أرت هيا كنا سير نمت تمكون هندي إسي برجرما غتي أرجتو ديت غتي أرجتو ديت أبان كمو وان فج آفتة هامتة شلفة غلفة إنكدادة شلة وجنية تجتو كلف أورمون نمو أورمون هر كمرة تايم ويبا هر كمرة تايم ورني بلسوم ما أورما كم سامري أكسبت أورمون بغا كم هكا كم كنا تعالى ربي نشامي دا ربي نمال نجد شامي دا كنا تعالى نمينا هيري رمبيناتي أنا تسيني لولا جدي ربي نولولا جدي أورمون كان أمانا كان أورمون سيريتي بريكيتي أمانو كبتا مالي harta dhugaa kennatu bahe odoo silaa jarri turarra achi kaatee loltee dhufuu baatte oromiyaan oromummaan akka isaanitti badi jaawar dhabame acaaluun du'ee oromoo moraqa qeerroo bittinnaa'e diina manaamun qeerroo girrisaa manaamun maqaa adda addaatti maxxansanii oromiyaa silaa diigan akka jaratti wallaahi oromiyaati oromummaa diigan kana oromummaan diigamuufi oromiyaan dadhabdee jirti kana booda oromiyaan ormummaa fi sabboonummaadhaan ititte deebiteen dhuftuu biyyee arraabattee illee kaatu jedhanii daasboraan biyya alaatii gale kun hundi arra abiyyi cinaa hiriire walaa leencoo bittilau diimaa naga'u bittilau walaa kamaal galchuu bittilau walaa aktiivistoota maqaa jaraa yaamillee hin fixu warra daasboraa biyya alaatii kanaa galee asharaggadaa ture san hundi gartanii hundi haal abiyyitti deeme tooftaa abiyyitti deeme sun ardii nama kutachiisa ahaa kana booda jara tan hojjinoo dhaabbannee uumaan argannu uumaa hoota illee mootummaa laala warri kijiba deeggartan warri haqa uummataa nyaattan warri kaleessa dhugaa sabaa dabsitan har'allee salphattan ammas ingilizii deebita sheemnu ko jalagalaasaa dilboome amma ingilizii deebi'a leencoo yoo ta'an malee oromoo qabbalasanii deebi'a namni jara tuqullee hin jiru oromiyaa keessaa ta'anii xurataa baha dirree siyaasaa keessaa baha ibaataa teessan dalagadha afaan qabrii jirtan nagaan jiraadha dirree qeerroo fi dargaggootaa gadhiisa kana booda waa'ee siyaasaa dubbanna afaan qabna jettanii akka hin dubbanne abadan waa'ee filannoo sila filannoo taawarallee mee waa'ee ma filannoo tokko ammal jedha filannoo isaan waa'ee filannoo isa jira addunyaa waa'ee filannoo quba qabdi lammiin biyyattii quba qaba hin jiru bar hin jiru kana booda wanni takka hin jiru warri humna Tigraay hin dhufu waranni bilisummaa Oromoo Gujii keessa Boorana keessa magaalota hedduu bilisoomsaa jira. Maaliif humni tokko hin jiru waraanaan qabu abiyyi massaaraan qabu rasaasaan qabu xiyyiitiin qabu dargaggootuma oromoo amma sii fuudhanii deeman tana achitti ni ciisisa sunuu maal garuu Tigraay deemtee loltu barama Finfinnee keessaa lolti malee yoo amma Finfinnee keessaa lolti malee eessa deetti bardasee seette jarri shawaroobiitiin seette bara jarri amma borgalameessa ganama lafaa kaanu jarri burraayyuu sabbata gaafa kana ammoo abiyyi kiyya gabbayiiti akka gaafa bombii dhooste akka gaafa mafaqqala mangisti jettee masaraa kushaappii uummata galasiiste parlaama gubbaa teettee waan jettee yaadattaa mi'a bishi yoo oromoo gabaree mangistee tan akka abuloo farasuun farda isaa sooratee oromoon godiin addaa naannoo Finfinnee jiru ka'ee haga masaraa dhufe jette har'a oromoon jara wajji laal oromoon arra masaraa si dhufu hin jiru abadan wanni ati oromoo gootatu dhiiga uummata oromootu haqa uummata oromoo ati jallistatu sitti yaajira osoo waggaa 10 hin bulchin akka mallasfaa osoo waggaa 5 hin bulchin. Waggama lamallee waggaa takka bichaa nagaa waggaa takkitti iyyuu homaa siimitti kan bulche waggama takkitti nagaan biyyi bulte sanuu mootummaa ce'umsaati tippeellee fiillee qabsa dachiin deemne namu wal sodaata haga amaarri masaraa san hin seeniinitti biyyiti nagaa ture najisni seene miire har'a walaa Daaneel Daaqonii bittilau walaa jeneraaltichi dhangadde gimbaaru hin balau facaasaa jedhu sun marti ara xoorunata hin sabkamu jechaa jira maaliif wayyaanoo sodaate borganamuu dhufanii nan dhiisanii yakka qaba garam abbaasaa deema jeneraala arra laala. Baacaa dabalee fa'aa irra eessa jiran? Baacaa dabalee yennu hallu sorry. Lama magalaqaa eessa qabu? Magalaqaa kennii jiriin gabbaati. Magalaqaa kennii jedhani. Hirriba rafaa jiran. Hirriba rafan qaaxiraa akkana ta'aa jiran. Qaaxiraan ka fixe Abiyyi fa. Abiyyi fa ka qaaxiraa waf jara godhe. Maali? Haqa Oromooti. Dhiiga Oromooti. Dhiiga qeerrooti. Dhiiga dargaggoo Oromoo wallaahi billahi. Haadha Oromoo akkasiin boottu. Mucaa xiqqaa dababaa irratti haadha abbaa duratti ajjeessan. Gocha gara jabinaan ilmaan Oromoo irratti isaan raawwatantu wacaa jira. Osoo Oromoon irra wajjin dhaabate isinitti himne bar osoo kaayoo bar qeerroon kaayoo qabsa qabsoo kaayoo qabne mootummaa kaayoo hin qabne mootummaan badhaadhinaa mootummaan bilchiginnaa alaamaa illoomu vishinii hin qabu mootummaa iristima namaa deebisuudhaaf
kan lola kan lola matakal kenna kun kenna kun kenna bararan kenna fin ummata kenna kenna adunya beta git abadan ango jaratin kenna adunya ni oromon in debiam oromon jabate duba oromon mata ul qabate dim mutiarra imbon ingaddinu mabon maltinu rarati ma wan wari iristedu mefu wan lafti wari iristedu rafu dafu never ever takku takka namni lafa oromia dafu dachu dandaw injiru namni wulo yo warra sodda abiyi taate male namni qabeñ oromia samunjiru namni qabeñ oromia barbade sinjiru namni qabeñ oromia tak hatu takkanjiru yo warra sodda sa taate male kana namana kana amma falijiru mali falijiru takka fi takka abadan yakka jalan batan kana beka awalu abdi wala shimallis abdisa addisu arga kitesa ebanne ebanne araba jan walgayu bajirani arra galma bagara kesa di kisa jirani bar jarri qata qobbo fi jinni dal shawaro biti qata kamise bajir tigir de bajir tibar imadem tigir imadem tida bachan juru babur jira humni nda juru jadani mi bor ganama godina addana no fi fine dufti akama baketi gota e sa baketi deita warri kalesa ummata ufi salpisi salpisu fiyale warri kalesa kufati sabahu kufati qerrawu qerro dina godati jawari dina godati harra gabba yaze airport itopati mbawu ninju abadan ya warra passport canada qap ya warra passport australia qap bi yesan kesa takitin kesan kara ittibatani nin qabdan motumman wan kufusin tifakatani gadadi falle nakasuma bar sada musi falle nakasuma husni mubarak falle nakasuma dargil nakasuma hayla sillasi le nakasuma tipelle fille gafa biya ba tokosuma namu wata teso senana taw sito itimi haga accira do fani gurra kamani sika senit wa ma kofto finzet abiya mabar kinfinne qoba bujaj kinfinne qoba bujaj rabar kinfinne sanu ka hurri na goge romni romni duket ka saju kinfinne takiti wanni tak kadre na sisini timtu balalalalala jetu nagina me kadre takiti namma borgalama ya ki ya hararge ka video fi sura safa doksusum himbe tikaru kad tipelle fujin dalaga turemi wadanya wanni ti saiba wanni daniel brane badanya daniel brane ti siruft takataka isin bekam bolakesan malivi abba kesan turanga ti pellef abba qero ti miti abban qero orumum mar abban qero sabbonum mar abban qero orum yar qeron takamu atamin beku takkar ka kinatellem beku dilbin faten beku orumo salfatisen beku qanfatisen beku qeeron oromo yo mata wal qabachise male biyetti ma etiopia jedam tusol if bira dabare etiopia mayu sabab sablamote yo mata wal qabachise male takka gadin qabachise malif kayo qarsawuf qaba kayo woregama kafuluf qaba tarsimo fi imamata qaba qeeron oromo da ti pellefin opidonalt abba jara wagadi de wakatani wagadi de mi torbasi ne ergata turte bilisum ma jara jala enu simbasi qeero bar e gabatani wagame ko lettamat sostamat wogasadi qerot bilisum masimbase yom qafsoftan me opidion takadute opidion takqeroji waregamte me yom mustafa tate male mustafa masanifu sida kabaja fayda qabu yundafne hiisa yu yadanne sila akka gotatti na mayada tamutru yechu nama warana sota ulman romo fitadarge itizorse fitayechu lala kanaf wonni ani sinida mutakkamali romo romo na malle watakka jarina romo wali opidio bisigna sitasuft wayane burdufte biye qabatte akakalenu goti marrejini injir wala kasi dilijir dili motumonni addunya wali nguda de man tujir bitisum garanaga garatas gabidin diyechu akakuno iriste balaw gifaw tatak minami jinni shillala gabi fota hilatte demtusun injir fota gabi yellem kanaf ummanni oromo kadre wani sininjettu ndagaina wayane dufte bije di goddi marre goddi jinni goddi wayane barbe ga sodoma etiopia jare sigasi sibar 30 mat raya inni jare di debar dinagde wayane tipele fi jar tati katta guddatu bije sin guddiste qalay jirenya riste tikola to tas gabbi nega bust abiyin ti dufe batabata ko illa qebar laqe batabate bar dara gode daba magode bije ti ungure ara darjine kanu gone le sallasin etiopia barab amma warra kale salala somalevi afar wala wala najirti
warachi wal waranuf motumma federala humna tintas gabesun kab motumoni nanayu wan tintas gabesan kaban motumma jibuti motumma jibuti amatania motumma jibuti rabbi me lala akel trasiani kota ardaitu kadamaitu sena marre senati wan kanun tintas gabesa wan kan marre nu gora akabiti motumma motumma harda jibuti kadat ethiopian guditti nagas jetu rabbi ken ethiopian sila ar afrika da fabata te gamtan afrika biye si ke satae biye sila kabajada akal gusat of kabajje dinak den gudatte jaramte biye sila ar kabajanjirat abi ahmed nemci jedam kufe biye tisan dara gode biye dige biye nyachise biye ti biye namati gadi gode kulla sel irqanon ethiopia irqani jibuti dikki shugati nu gode ethiopia ngirti me nam ethiopia ngirti ke taraka basan me nam ethiopia ngirti akka biyetti jettan ethiopia ta shinni falle tori jettan kotta me shinni fo ethiopia yeqerro ethiopia no ethiopia mot ethiopia marara gudinat ethiopia mot ethiopia jor mamad ethiopia ti ethiopia sabab sabla mi hundamat ke enyumma ke jettin qalqi fad ka ifin of bulche hire mata ki ya ofis murte fadde yo qalamish kalamarin chaw kajettu ni ndo sankes jettu ethiopia ti jemale lumute yellam mircha ga fa mircha abe mircha ragul fani bari injener li qal getenet imatal ethiopia matar bar kuma jer bar mi filallu ma ethiopia kada ne jabda ethiopian kashenefin arab botan qortatallen amsa bota bakashen tema kurra bakadide ma kunna bakasudde ma kunna bakajimi kunna bakamarre kunna karta bilani adadda ba fatani arame mal dubatami haradut chawjunta chawjuntam zidu bebe arre ya sabajenda e gol video barana arama barana akka filmi bandab war shamarante nalla shamarante na tasu darbiya jirtan tabi amerika jirtan akka musol sala turki laltanit filmi abiji kana lala kol fafira mal gonare masaknu mal gonare malibi sarganya matta barbare qantsu yetti miyeru dubbi rabiya kastate kanafuyu nu takka filmi tilalla akka musol sala malibi nu ti dergan nu lolin jennen nu barbade sin jennen daralu godin jennen war irgate beka war irgate nu jaro sodasa warra angota amara tu sergate kanafiyu jarriga tidi bani tisensani balogfa jara ufata koti qayratani arataani karabata qayratani bakka nu bar kale akkum daga wasiti madi akkuma boji aman amara nanno tigray tarra tae ene munim alaqam munim salaq no gedje mataw jirsan kharra kale se junta chaw junta jide sir busun makasa no natima nadir kisi sani nasir bisi e pate e ko fasilarra abo yar bigi abo abo silar baqay sai nu si nu micasen tsagay dandana mo enu tsagay dandana o so ma tsagay ba dandana sa qabani naata atlantina ya taw junta mena mbele ni sofo kol mundu no jere ni gafatani abbo ne baqa tagadije no asgaddo no baqa miskina baqa te bar baqa nemu makan serin qabe kana baqa te miskina baqa te boy dia ta bar ya ki billahi ummat akana ummat kayo qamni ummat kayo kayo billahi ummat akana wajin jira ta jechu kana bag alhamdulillah gara oromon alhamdulillah gara tarbi galcha malifi qallafi intidadat addam behela naqarsatu nu ke sabai rabbin okay bilisman ugarsise nu dogati malifi ummata naqarsati kan sari kana wajino bilisomchen bor ammo rakko birati sinidalatati rakko jabdu sit umi ammo keisa qallafi intidadat sinibasa gari rabbinu baselala kana sirti intalalala rabbin abiyi nu tifide oromo ceccarse sabunuma ballese jechu lisasun humna oromerra godate barsila jerritun jiraachu batte abiyi akkasila amaratu waggakum bit wallahi billahi waggakum mal oromi akkajirutti afan afan qawwe jinni mana wutur balbala wutur silanami takagabbetu bata harra rabbi oromo tujera sababa godate sababa kana rabbi fede bar abiyi miti rabbi to fede bakka rabbi fede abiyin kaw qabda jere jerti yami jerti dufi itibide jechu yoro kada jedu malisi sinin jere betani amma gafuma jarritu duftu oromon hafura garte hafura gari ark mali rabbi rakas nu gode maftena rabbin jiddutu nu rakise ke sarako sakke sanu basi ara ama gishefa jinni oso qab sofne bilisom na turre amin jundifa ama gishefa enu lenji sofa ala buntumefa artistota garame qajira
dasbora meka tu jira kabine fi kadre tajir ndafa wajin warra gantota warra jenno kamne sabunum man kamne warra kayon kamne jawar jede bar nationalism ndet ndem sara kallo jede bar ummata tigray injibatu ndendetu jecci jawar jede oso sila arra ethiopia kesse na biyin jira te jecci jawar jettu wonni jawar jede wonni abiyirati ethiopia kesse tintain to kondiru fu kanaf rakko samara argine arramo allafin kidan da bai jira harda wala mar kondime mi kugurat kesse tay o ifat siran fudan bela ka kare di bashan fugurat le furat la forona furat mi furat garu dirre siyasa oromo kesa lal takiti kesa dirre siyasa oromo kesa batan wari yakadalai dan haka kesa nal gatan wari kilinto ammo moy jawar bar ni mo hebar jawwe ki jabadi bar jawar rabbi si jalata jawar ethiopia kesa nam aka ke rabbi jalatu njir duga do rabbin lubbu adu isi a jesus warana si terge jala si basi rabbi gafa ra shadak le cho ba ti ojunde ni rabbi lubbu si basi gafas sababa ha qalu le si jesus barbatani mi rabbi lubbu si basi rabbin oromo si jalata ummani oromo si malen qabu ummani or ati ije oromo ti qaro oromo ti ummani oromo a qalu dabe si le dabu qabu jechun akasi rabbin nufda bate jawar uga kaba haka kaba ni jifatani mo namni da kese shamijur Mr. Mandela da harba jawar hida kese tau nisasun akka jawar sila arala jawar arabar amar regala tu fachaji ti marisi amar amari abba sabab salami adunyan arabar kese tila hajib bambale abiji falen barata jara da falen awo zona mi chakana barba kagiri sabagana dege nege chatur buhaji hanibar nadama maalifi ejjasetamna ejjasetamtoloto kobeetani harka kenna dinna male oso wanni namicha hajuun kun jedhe beekaa kun jedhe namichi kun tarsiimoo kaaye wayyaanee gas geetu diiki harallee isinitti himi tarsiimoo inni kaaye jala deemuu diddan yoo karaa kana deemtan karaan kun karaa jaldeessati hallayya nama geessa yarattu makiinaa qileerra dhaabbate tokko jaawar gaafinni waraajaalle jedhe makiinaa achi dhaabbate sana abiyyi marshitti jijjiire qiletti naqe fertik dhume baaburri qabsoo bilisummaa oromoo ammoo dirriirra gulufaa jira abatan haga oromummaan jiru sabboonummaan jiru itoophiyaan oromummaan oromiyaan waata kan taatu dhugaan jawar lallabaa jirti haqni jawar lallabaa jira haqni qeerroo haqni oromoo lallabaa jira rabbi oromootu nu lolaa jira abatan abdii kutadha mee wama kaadireen poostu gootu lallaa kanaafu amma gorsaa gara egaa waliin jenne asirratti dhaabaa rakkoon cimaan bilisagannaa keessatti dhalatee jira bilisagannaan walii galuu dadhabdee walii gaarreeffachaa jirti abiyyi irratti amma warri amaaraa fonqolcha geggeessa hoo ka jedhu taate hin danda'u namni fonqolcha geggeessu tokko amma oduu tokko tokko oduu akkasitti dhufaa jira waan ta'e jechuu namni mafanqala mangistii yookaan fonqolcha geggeessu tokko makanaayizeeshinii qabaachuu qabdaa caasaa waraanaa qabaachuu qabdaa waraana jabaa qabaachuu qabdaa akka raayyaatti isa biyyatti koontirool gochuu waan dandeettu tokko qabaachuu qabdaa saniin alatti mafanqala maarreyoo gootan malee mafanqala mangistii illee hin danda'amu hin jiru oduu akkasii kanaan akkasitti hin godhu irratti hin fakkaatu maaliifi waata laaltu xiinxaltee laaltu humni akkasitti hidhatee abiyyi mafanqala mangistii maalitti goota namicha qaataa mafanqilii jedhe nama fiiyyuu teessoo irraa lafa dhahe mafanqala mangistii maalitti goota kanaaf dhugaan ni moo haqni ni moo ni injifanna ni moona rabbi oromoo tunnu lolaa jira haqa kenna tunnu irraa dabe silaa haqni oromoo dabuu baate jawar maal jedhee gorsuu ni abiyyi jechuu matana bichaana dhageeffadha rabbi keessani jedhaati takkitti matana dhageeffadha isin naa bu'aati. Of ta'e hin jennee ni jawaar abiyyi hin jedhee bara of ta'e mana kee qulqulleessi mana kee jaari oromoo jaari oromoo jabeeffadhu gaaf mooraa kee jabeeffatte ummanni kee sabni keessi duuba jiraate diinni si sodaatu si sodaatu si kabajee si wajjin jiraata kun ammoo osoo jaalatin dirqamee sitti makaman jennee joormee wanni jaawar hin gorsiin. Mee maaltu jira rabbuma keessanii jedhaati mee maaltu jira mana kee qulqulleessi mana kee jabeeffadhu ummata kee kabaji jaarsolii biyyaa kabaji abbootii gadaa kabaji gaafii ummataa deebisi gaafiin oromoo gaafii guddaa miti gaafii xiqqishu har'a gaafiin oromoo haala adeemsa mootummaa abiyyisanii silaan deebi'u gaafiin finfinnee faamo bararamo gaafiin barara abadan hin deebi'u ture. Har'a garuu hin deebi'a gaafiin barara yoo isin arguuf jettan Addis Ababa maantuu fi Finfinneetti hin jijjiiramin na amana jechatti jettan laafanaa kaadda
vidéo na kaba mali gi man la su jere ber gar sekalte mi torba gafa sekalte mi torba mo tama agaru yoro mo no ka falaga kas falaga wada fin fin ne qeyralan gede ni bar inji jiram abadan kanaf wari of sobden motumman abiji hingira jettan ofi sobina ofi gijibina motumman abiji injur motumman abiji injur jadi fin fin ne daqiqat cedu dande tumni nu da bunjuru mat tanki launcheri matfi iyemaraku yasaju kunu ati womatak dubarti lami bi yara bagal tebe tak kar siste boje ke tabanna ta mun aynat kana man tan bo ya mutak ya ki ya ki ya bulay ki ya ilman oromo shamar oromo watanalo amarat ergani akasit afan oromo mbein afan ya amaran bet afan tikrem bet oromo qulqullu talila han ajabba jalan bein tatakka tatakka bidena abashanya tembein fudani nanno amarat ergame nuzayu afan turjuma nanasot oromo qanye suft qesuf siyal tangana hunda dinni kenna sirritti bareche nu beekannu akka oromo oromo na kidemti kayo fakka lolin lem beekan gab oromo ke elo lammo tigre le sirri nu beeti bareche tanu beeti humna oromo qabu humna qeron qabu humna sabbon tonni qaban bareche ne beene jechu kanaf abban faqa abban abban wa faqa fata amata kanaf duma bi nu agar sisu duma etiopia bi yilla argu jira duma etiopia birhaanuu noggaarguuf deemna warra kaleessa akkasi dibbeetume biiroo keessa biiroo tottolfatee suufa tottolfatee awusan hunda borganama igiriyaawucin arguuf jirtan seenaa ajaa'ibatu daggamne zamana dargii aayitiin koo waan joollee tanif malee zamana dargiiyyuu waraanni itoophiyaa waan akkanatti booji'ameenatti fakkaatan maawuncharii taankii marfii bari misaa'ila rookeettii maarre waan akkanaa tana takkaan agarre jarri mujiza addaa qabdi suni nama diidamaani milishaa amaaraa kuma lama lolti jarri kanaaf kaarraafi jedha sumarra dhaaba oromiyaan ni mooti oromoon ni injifata kana shakkina abadan namni qe'ee keetti dhufee oromoo si tuqu hin jiru abadan waraanni bilisummaa oromoo si jira hayyoota qabda hayyoota jajjaboo qabda hayyoota oromummaaf oromiyaa bira taree afrikaaf oolan silaa arra itoophiyaa abiyyi akkanatti qeesse paantii malee qullaa si dhaabitun silaa arra afrikaan laphee itti dhaattee ittiin boontu har'a garuu biyya daaraa taate duqeetii taate godhe wagga matakka keessatti yoomirraa eegale naa qabaddaaga yoom eegale himaa itoophiyaa yoomirraa nagaadhatte du'aa caalurraa nagaadhatte cufa uumeen hidhamuu jawaar kana jechuun rabbii oromootu lole jechuu kana beekaa achi dura oromiyaa itoophiyaa nagaa qabdee gattu kaatti kaatta guddattu achi booda gaa balaawu zarraaf balaawu tawaggaan abiyyi deeggadde maal jedhe basaanjaaf koodhe tawaggaanoo jedhemi har'a dammoo amaarri si waraanaa jira gaa mee maal jettarra milishaan amaaraa humni addaa naannoo amaaraa makkalaakaan kajarbaa basaan jaadan lamlaal baseef nu hojii waggaan lau baseef bashaamlaa shaamlaa isaan ittiin jarraaf jedhan san isaan waraanaa jira isaan ajjeesaa jiran uummata raayyaa bakka baqaatee bakkaan loon hoo jedhe kam goota loleen yechi deebisa deema walaa oromoo jinni warra achi dhaqee haqa arganii maal gononu kaachi dhaqee abbaa dhaqee beekata abbaa isaa yaammeetu beekata abbaa fedhiidhaan deemetu beekaa kanaafuu nu nuun ilaallatu nu ka'e nuun ilaallatu oromoodha dantaa oromummaaf oromiyaati kaarraaf jedha sumarra golaba nagaa keessa naa jiraadhaa dhugaanni mooti jawwee kiyyaa hidhaallee ni baataa mootummaas ni taataa inshaallaa abdii rabbii hidhaa ni baataa mootis ni taata abshir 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 oromoo abshir abshir jaalmarroon hin dhufa waboodhaan oromiyaan jaaramti angoota siyaasaatiin oromiyaan jaaramti dargaggoota oromiyaatiin qeerroo oromiyaatiin awwalii oromiyaatiin abbootii gadaatiif abbootii amantaatiin oromiyaan jaaramti tokkummaa jabaa fi tokkummaa cimaa fi tokkummaa hamatu dhufamu. Oromoo ajaa'ibaa kanatu gabba'u deema oromummaa sinittiin boon tallaas talaphee fidhaatanii deemtan ta'alaabaa akka barbaadan uffatanii deemtan oromiyaa abiyyi bar keessa salphannee bar keessatti nurraa mulqabne xiqqaanne moo kanaafu kanarraa jedhe kanuma goona kanarra goolamna nagaa keessa na jiraadha sin jechuu barbaada yaalmaan oromoo yaalmaan ayyaa.